Rooba miti reeriin kan bakka mara ol ga'uuf tokkoffaa. Hin gaya jedhe haga 8 fuudha jedhe amshiira maybe carraan isin irra ga'uun malaan arrabsinaa wallaahi gadi gadiin faa namatu isin hin jedhe. Amma dhageeffadhu reedii yoo dhugumatti waan kana baraaruu barbaade ijoollee kanneen nama arrabsu kana fuudhuu isaa wayya nama faarsu irra sii galee nama isa arrabsu laalee wali qabnaa fi gaaf tokkicha laalletiniin bakka tokkotti keessummeessu. Keessaa maraataa keessaa jinni reedii keessaa iyyaaru waa jettee gizee gizee fa'a jette hin bootti fa'a gadi gadi fa'a. Tabooti nagarree boo'icha nagarree boo'icha nagarree boo'icha nagarree. Takka baatee hin jirti kunoo imimmaan jala kana wal ga'ee. Jetti. Oo yaada faatee nama gaafii wayii qaba. Mee amma fakkeenyaaf atillee intaluma shamaraati. Ani amma akka nama tokkootti yoo nama fuudhe simaa haa fuudhu garuu anaaf atiin kun yoo wajji jiraachuu dadhabnee gargar baane dirqamatti waan san wajji jiraachuudhaaf ani ganda san sodaadhee yookiin ganda kiyya taateedhaaf dirqama wajjin jiraachuu qabaane. Habiibi ati dhalaan arsiitiif dhiirri arsii dhalaan arsii illee gaafa dhiira arsiitiin gargar baate meeshaan dhiira arsii akka bakka biroo dhaquun feetu. Dhiirri arsii illee gaafa dhaltuu arsiitiin gargar ba'e daabboo isii akka kana nama biraa tokko qabu. Meeqa kamtuyyuu akkana walitti qollofee akkana wal taa'aara inni illee akkanatti ol qajeelee deema isiin illee akkasii ol qajeelee yoo waa hannaan shakshak godhatan malee jechuudha akkanatti walitti cufanii barri walitti cufanii jechuudha. Rabbummaan ana barri osoo arsi dhaladhee harargee guddadhee osoo hin jedhu arsi dhaladhee. Atummaa nama biyyu oo yaatu haadha faatee atummaan eessuma dhaquu hedda amma nama arsii heddamoo baalee heddamoo wallagga heddamoo. La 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 arsii baalee no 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 na abbo ani an awwaalli kiyyaayyuu ollaa harargee akka ta'u dhaamadheen du'aan an harargee dhaquu fedha fayyaa qabda. Laa kaawwan lollee gaafuma achii miira keessa galeetiin jedhe gurra irratti iyyitii na qabaa laan fedhu an wal lollee miti. Abbaa harargee fedha ana bibi. Gaafa gallakkiftuullee cinqaan qabdu gaafa fuutullee cinqaan qabdu. Yaa Baalee yaa Wallagga yaa Harargee yaa Jimma. Kanneen sadii filattee jechuudha. Baalee Jimmaadhaa Harargeedha. Jimma wallahi Jimmallee maashaallah. Wallahi Jimmallee maashaallah wallahi. Yoo dhugaa dubbanne dhageeffadhu sanii miti haadha faatee. Amma fakkeenyaaf yoo nama amala qabeessa fi nama gartee nama gaarii rabbiin sitti qabe malee dhiirri dhiira arsii baasu hin jiru yoo dhugaa dubbanne gara dhiirummaa itti. Yaa habibi dhiira arsii. Sanuu yoo osoo biyya arabaa taate malee usmii rabbi jedhiiti mee dhiira arsii walumaan beenna gaafa achi si tumeetiin jedhu akka duddi kan kee deebi'ee ilmoon qabanne si tuma. Maali balaan habibi laan fedhu an dhiira arsii. Kun dhageeffadhu shari'ama irratti dhageeffadhu dayyuusummaa miti qaama shari'ama musliimaa irratti jira dubartii takka fakkeenyaaf dubartiin tama dhiira Dayyuusummaan jalatti dubartii akka gaggeessite. harreetti tumtu shari'aan dubartii akka harreetti tumaa jettee eessa jirte arsii keessa malee. Akka harreetitti tumaa osoo hin ta'in dubartii dhageeffadhu amma takkutaa biraa hin beekta obboleessaa kenniti. Tama obboleessaa kennitu jira obboleessuma isaati. Galee. Baga kennitee fayyuu digidaaya ta'e maal gooti isiin qara ruuza dhabdee qixxaa dhabdee qe'ee warraa deemtee baga kennitee. Ayi. Ligidaa barbaade yoo ta'e jaarsi kee sun bara isa jala teettee yoo zinaa dalayde namni itti gaafatamu bara zambii san isaa bara. Tokkoffaa Isa namni itti gaafatamu haa ta'u garuu ani qora qondaa jechuudha maal itti godhadha rabbi jedhiiti qabbanaaya. Hayi fayyaa qabdaatiin maal Amma jala teettee kennatu mannaa biraa ba'uu si wayya. Amma fakkeenyaaf ati yoo ani ligidaa ta'e na jalaa baatee gara afarsaa yookiin gara biraa deemuu barbaachisaadha malee nikaa asirraa buuse jechuudha. Ana jala teettee garuu afarsaa yoo kennitte haraam guddaadha. Gaafsan si fannisuu danda'an. Galee? Isiin gizee akkasitti bultu. Gizee akkasitti bultu. An ka'ee isin warri dhiiraa. Isin warri dhiiraa jechuudha. Gizee jaartii teessanii waan isin barbaadde guutuu hin dandeenye maaf gad hin dhiisina. Haga jannattan. Okay, maa gad hin dhiisinaa? Amma fakkeenya ani ma guutama jedha bara amma ati namni tokko fakkeenya isiin sun narraa gammaduu dhabdu malee anaga kiyyatti waan qabaniin jira Ani ijoollee aga jimmaa kana danda'u yoo waan jedhu gartee beektaa tokko wayii jimmaa beektaa jaartii gadhiise. Gadhiise otuma waliin jiraatan fuuluma gammachuutiin bareeda kana Abaaboo waliin shan jiraatan gadhiise. Maa gadhiiftee sila jaartii san teetana kun akkana jaalattaa maali rakkoon maaliin jedheen. Jennaaniin achumaa kokkolfaatiin isiidha. Ulaagaalee hundaa narraa feetii jedhe. Gammachuu siree narraa feetii jedhe. Ana waan san haga namaraa mitii jedhe. Kanaafuu isii rakkisuurra isii cinquurra isiin naa obsitee taa'aarti deemi jedhee geggeessee jedhe. Rabbi kabaraa rabbi sii haa heru. Argitee? Okay, sun akkasitti hafuu barbaada moo tamiin rakkisuu barbaada ree deebi'ee dhalama fuudhuu dha dhalama akkasii bara. Ani wannoodha yaala kenniinii kennaniifi homaama kennaniifi yaalamaa jira. Okay, yaalchisaa jiran jechuun ila laala Ee lafaa yaalamee tokkoffaa irratti. ka'ee haala ulaalee ka'ee achi booda fuudha jedhee. Tabiraan fuudhin jedhee waan kakatee wallahi hin fuudhu jedhe takka haga sirreeffadhutti. Meeshaan ka'uu hin dandeenye moo sila yoo seenu faayidaa hin qabne? Isatu paaworii hin qabne. Paaworii isaatis zero falmii koo. Okay, gawwii hin qabu jechuudha. Paaworiin gawwii hin qabu. Jechuun bar qarallee bar namni bar kan dadhabu. No more beera Arsii deem falmataa ka'i beelayi. Rabbi si haa beelessu beellisitti haa buu karaa baatee karaa galtetti. Rakkanne No, wallaahi. amma dhageeffadha Arafaate. Fakkeenyaaf dhageeffadha Arafaate. Dhiirri tokko fakkeenyaaf dubartii takkaa fedhii guutuudhaaf qofaa irratti hanqinni shamaraa san bira illee jiraachuu danda'a. Hanqinni shamaraa fakkeenyaaf shamarri amma ganamaa galgala takka takka tamooma takka hin beeknetu jira sii galee wallaaltuu fuudhanii sitti kennan. Tamoomaa hin beekne. Ta ol kaatee qixxaa gogaa kana garana gubdee garas gara galchitee eelee sibiilaa kanarratti diimessitee sitti fiddu malee ta waan gaarii si gochuu hin beekne osoo atuu fiddee itti kennitee yoo ati ol tartee dalagde malee akka shamaraatitti ta waa sii dalaguu hin beekne jira. Sii galee. Dubartiin garuu Tawaa akka dalaguu dhiiraatti fi beela taphatan. kan anka jedhu bar dhiirti ta'anii hanga harka harka dubartiidha eegan. Dhiirummaan kun haga taa'ee harka dubartii eegu. Ola seenee laal qawu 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 godhatee waan barbaade unkulaalii waan barbaade juusii waan barbaade. Amma irra caalaa dhiirti. Kaayyoon keessan duraa sanii bar qabaadan sanii bar shamarri amma rakkina shamarri Dhageeffadhu qabdu. irra caalaa dhiirti amma dhiirri Arsiidha gisee kushiinaa seenee shunkurtii muree akka waan suuraan irraa baatetti ilaaltan isin dhiirri Arsii kenna. Yoo ola seenee distii kushiinatti miiceef akka waan duutanii dhiirummaan isin irraa buutee sadiin teessan isin irraa mogola cittee lafa harcaatetti ilaaltan. Satta osoo hin taane gisee haati manaa teessan haa dadhabdu haa dabdu haa wallaaltu seentanii kushiinaa dalagattanii nyaata keessanii garaa keessanii yoo quuftan waan isin irraa badaatitu jira moo maalinni wanni isin irraa hir'atutu jira? Ila dhageeffadhu siif hin deebisa. Tokkoffaa irratti dhiirummaa kenna beekne. Dhiirummaa jechuun ilmoon dhiiraa takka kabajaan ka isiin fiddee ka isiin maleef tokkoffaan dhiirri akkuma shari'aa musliimaa keessatti arrijaalu qawwaamuuna minan nisaa'i jedhan dhiirri tokko. الرجال قوامون على النساء سن مار نتو تجراني تيري مام هاي نتو mana ijaarree harree binneetiin mana ijaarree waa hunda goonee kaane ashaa waynaa waynaanaa waynaanee ashaa waynaa mucatti mucayyoo fudhattee galtee sirbaa gammada taphadhaa malee shaantama ofii fudhatee surree ofiitti paantii ofii keessa kakkaatee dhufee wala seenee mana rafuudha bas. Gaafa ulfinnatti ammoo baay'eedha inni baay'ee akka nama mana kiraa keessaa bahuu jechuudha. Mana ijaarratee qabaa dhiirri ammaa. Siyyora jijjiirame ka siyyora jijjiirame dhageeffadhu amma wanni ta'e tokkoffaa irratti. Isin mana ijaarratanii hin qabdanii. Wallaahi ana gaafiin kana bar. Mana ijaarratanii mana kaatuu hin qabdanii jireenya kaatuu hin qabdan waan ta'eef. Gizee haati jaartiin teessan kan deemi shiroo hojjedhu jette seentee shiroo hojjechuu. Gizee fikir buddeena fidi jette deemtee buddeena masoobii keessaa fiduu. Fikir daabboo murii fidi daabboo murtee fiduu. Fudhannu haadha faatee dhageeffadhu. Haadha faatee dhageeffadhu tokkoffaa shamarra qileetti hin fixinati. Laal dhageeffadhu shamara amma fakkeenyaaf. Waliin argaa jirraa miti. Okay dhageeffadhu sitti himaati. Shamara amma ka fuunu nuti tokkoffaa irratti shamara duraanitti fi shamarri amma garaagarummaa qaban. Shamarran biyya namaa kana keessatti miidhamtee qaamuu fi caccabtee waan jetteef jecha dhiirri sun laalee bakka miidhame isii san laalettiniin jaalala keessa galee namni kun isiidhaaf yaadee fuudha malee shamara amma fakkeenyaaf ani osoo galee ka biyyarraa fuudhu taate dirqama shamarran san biyyarraa galee fuudhennaan ani isii san jechuudha yoo biyya galee fuudhe waan isii san hin horadhu dirqama ofii kiyya akka barbaadetti dhagaa mukatti bu'ee isii san horachuu danda'a. Garuu ka biyya namaa bahee biyya namaatti akka barbaade albulli waggaa 20 30 biyya namaa kana jiraatee biyyatti galee na horadhu kee qabeenya kee natti baasi na fuudhii qabeenya keetiin na jiraachisi yoo jedhe sun hin danda'amu. Si galee. Sanii miti bar habiibi. Isin su'uudii teettee jechuudha. Osoo ruuzii kiiloo 50 baadhattu sukkaara kiiloo 50 baadhattu darajaarra ol buutu gadi buutu gaazii baadhattu ol baaftu gabbaaftu shintibeetii miicitu ilmoo namaa kaan gara kaan laphee baadhattee kaan dugda baadhattu utuu asiin daa'ima baadhatteetiin nyaata hojjetteetiin nyaattu asiin dugdi isii bu'ee gaafa asii galteetiin nyaatti maal isaan kabaa kabdiree waan isaan kabaa kabdu maali? Birrii itti ergaa turteemi, mana ijaaraa turteemi, harree bitaa turte, hoolaa bitaa turte miti. Gaafa isiin asii galtee tinyette waan isiin godhi jetteen ka'ee godhu, ka'ee ganama qursii dalagee fiduu, ka'ee ganama foon dalagee fiduu, guyyaa takka takka gabbaasee alarraa nyaachisu, waan akkanaa yoo hin goone silaayyuu mana ijaartee na biraa hin qabdu, harree bittee na biraa hin qabdu, hoolaa bittee na biraa hin qabdu. Algaa natu mana keessa bite, maskootii natu hojjechiise, balbala natu itti galche, afaa mana keessa natu afe, istoofii mana keessa natu bite. Akkas taanaan haadha faaxee rakkoon qabu, dhageeffadhu, akkas taanaan rakkoon qabu. Ilaal, tokkoffaa irratti shamarri sun Ati itti galtee mishaan xama fidattee surree matan teete, sanuu surree sanuu iyyuu natu.